Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya OBN irraa oduu sa'aatii kanaan isinitti himaa oduu waliin beezaa biyyiin jalqabaa oduu ijoo. Magaalota Oromiyaa 10 keessatti lammiilee Oromoo naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaaniif manneen ijaaramaa jiru. Iraan Ameerikaadhaan dhimma biyya koo keessa seentee jettee dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti himatte. Kabajamtoota daawwattoota keenya bal'ina oduu keenya istuudiyoo keenya magaalaa Finfinneetti argamurraa eegallaa gara sumattan isin dabarsa. Oltiin nagaa daawwattoota keenya OBN istuudiyoo Finfinneerraa oduuwwan sa'aatii kana anatti isinitti himaa an Abrahaam Birruuti. Lammiilee naannoo Itoophiyaa Somaaleerraa buqqaan magaalota Oromiyaa 10 keessatti qubsiisuuf manneen ijaaramaa jiru. Lammiileen 50 calan torban lamaan booda manneen kanneen keessa jiraachuu eegaluu kan jedhan dura taa'aa koree lammiilee buqqaan deebisanii dhaabuu Dr. Abarraa Dheeressaati. Manneen lammiilee kanneeniif ijaaramaa jiran kan magaalota Laga Xaafoo, Laga Daadhii fi Galaan qondaaltota mootummaa naannoo Oromiyaatiin daawwatamanii jiru. Oduun isaa akka taanutti dhiyaata. Adde Angaatu Hayilee magaalaa Finfinneetti hojii daldalaa irratti bobba'anii jiraatu. Ayyoon tun magaalaa Galaanitti hojii ijaarsa manneenii erga eegalanii guyyaa 15tti caalee jira. Adde Angaatuun manneen 10 ijaaranii maatii Oromoota naannoo Sumaalee irraa buqqaanii qubsiisuuf guyyoota muraasatu isaan hafe. Mana 10 ijaaraan jira. Mana koommoo xumuree keessa lishoo godhe minxaafii bitee waan itti nyaata waan itti dhugamu qopheesse. warra buqqaanii dhufan saba koo asitti simachuufan. Lammiilee kanneeniif fuulduraaf wanta karoorsanis nutti himanii jiru. Mana baaburaa 10 ijaaraa fi mana daabboo 2 ijaaraa fi bakka itti buddeen tolchamee warra dhufan tolchanii saba nyaachisanii itti fayyadamanii hojjetan immoo eelee 10 bitaa fi bakka immoo itti immoo ataakiltiin bakkeedhaa dhufe godaa dhufe asitti immoo horii gadi bu'aadhaan akka faffalamamee akka itti jiraatan hin barbaada. Magaalaa Galaan bakka Adde Angaatuun ijaarsa eegalan kanatti abbootiin qabeenyaa fi uummanni lafa hektaara 23 irratti mana 1,000 ijaaraa jiru. Kantiibaan magaalaa Galaan obbo Addunyaa Bizune manneen ijaaraman bu'uuraalee misoomaa fi dhaabbileen tajaajila hawaasaa kennan kan guutamaniif ta'uu jedhan. Daandii kiiloomeetira 8 kan ta'u xumurree keessaa baanee jirra jechuudha. Hawaasni naannoo kana keessa dhufu bishaan isaan gaafata. Boonuun bishaanii iddoo baay'ee jira jechuudha. Mana barumsa naannoo kana keessatti abbaan qabeenyaa tokko jira Yekkaatitti Warqa Siraawuch Dirjit kan jedhu bilookii 2. Iddoo kanatti hojjetaa diizaayinii qopheessinee dhiyeessineef jirra. Manni barumsaa kan biraas cinaa kan jira. Galaa Laga Xaafoo Laga Daadhiitti immoo koreen deeggarsa hawaasaa godinaalee Oromiyaa hundarraa bakka bu'ee deeggarsa walitti qabee mana ijaaruuf jira. Obbo Raayyaa Abbaa Maccaa miseensa koree kanaati. Manoota 200 bu'aa bayisaa hundaa wajjiniin dhaabuudhaaf amma qophoofnee laficha sana fudhannee kaan. Hawaasa Abbaa Harargeetii fi Dhiyaa Harargeerraa walitti qindaa'ee qofatu mana 200 fudhata. Akka dhaamsaatti hawaasni naannoo biraa jiru hoo mana meeqa fudhachuu taa'a isa jedhu kana keessan ergaa dabarfadha. Manneen 1,000 ta'an immoo lammiilee buqqaan qubsiisuuf hektaara 20 irratti ijaaramaa jiru. Adde Caaltuu isaanii kantiibaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiiti. Qe'een haaraan lammiileen buqqaan irra qubatan waan hammatu OBN'tti himanii jiru. As keessa saayitii kana keessa gara suuqii 100 qabna. Saayitiin ilaaltan kun akka jirutti asii kaasee gara nama 100tiif nama tokko yoo kan nama ta'e nama 5 kan nama yoo ta'e immoo meeqa akka ta'u ni beekama jechuudha. Asuma keessaa kiliinika qabna. Hawaasni magaalaa kana abbootiin qabeenyaa fayyaa irratti bobba'an keessattuu sireerraa jalqabee meeshaa laaboraatoorii irraa jalqabee qoricharraa jalqabee nu godhaniin gara buufata fayyaa tokko waan bansiisuu danda'u meeshaan ooradii istoora keenyatti galee jira. Magaalota lamaanittuu yaaddoon tajaajila ibsaa akka jiraachuu danda'u kantiiboonni kaasanii jiru. Yoo mootummaan naannoo nu gargaare malee dubbii ibsaa kana keessa bahuu hin dandeenyu waan ta'eef mootummaan naannoo kana fudhatee nu deeggare gaariidha jenna. Gara biraatiin rakkoo bishaanis qabna.
Lammiilee buqqaan qubsiisuuf hojiin magaalonni hojjetaa jiran fakkeenyummaa kan qabu akka ta'e qondaaltota mootummaa naannoo Oromiyaa biroo waliin naannoo ijaarsaa kan daawwatan sadarkaa pireezidantii ittaanatti hoogganaan biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa obbo Abdulaziz Muhammad himanii jiru. Lammiilee kanneen yeroo gabaabatti dukkaana qubatan keessaa baafnaa kan jedhan obbo Abdulaziz naannoo manneen ijaaramaa jiranitti rakkoo misoomuuwwan bu'uuraaf xiyyeeffannaan ni kennamaa jedhan. Uummanni keenya yeroo ammaa kana dunkaana keessatti jireenya yeroodhaaf gaggeessaa jiran haala rakkisaa keessa jiran yeroo gabaabaa jedhamu keessatti manneen kanatti galanii jireenya isaanii gaggeessuu danda'anii manneen kun yoo ijaaraman manneen ijaaruu duwwaa osoo hin ta'in tokkoffaa pilaanii magaalaa karaa eegeen kan ijaaramanii rakkoon bishaanii rakkoon ibsaa rakkoo gurguddaadha. Kanaaf dhimmoonni kun sadarkaa naannootti qaamota dhimmi ilaallatu kan naannoottis haa ta'u kan federaalaa waliin ta'uudhaan bu'uuraaleen misoomaa kun akka dhiyaatan gochuun nurra jiraata. Durataan koree deeggarsa lammiilee buqqaan deebisanii dhaabuu Dr. Abarraa Dheeressaa torban lama yeroo hin caalle keessatti abbootii warraa 10,000 magaalota Oromiyaa 10 keessatti qubsiisuuf ijaarsi manneenii saffisaa jira jedhan. Abbaa warraa 10,000 magaalaa kun irratti abbaa warraa 10,000 magaalaa tokkotti nama 1,000 kaafnannee karoorfanneetti deemaa irraa torban lama gidduutti maddi kun dhumee jara kan achi kaasuu akka jammarru waliigalee oreedii jara jinaasonneerraa saba keenya kan amma achi ka'u kana jara kaafnee qubachiin kan jedhu karoora qabu. Tumsi abbootiin qabeenyaa fi lammiileen ijaarsa manaa kanarratti gochaa jiran waan dinqisiifatamu akka ta'e Dr. Abarraan dubbatanii jiru. Lammiilee buqqaan deebisanii dhaabuuf manneen kunneen ijaaramaa kan jiran lafa kiraa sassaabdotarraa deebi'an irratti. Abbaan qabeenyaa warshaa simintoo Daangote Mr. Aliko Dangote lammiilee naannoo Itoophiyaa Somaaleerraa buqqaaniif deeggarsa birrii miliyoona 2 kennanii. Investimentiin naannoo keenyatti babal'atu fayyadamummaa uummata keenya akka dhugoomsuu ta'uu qabaa jiran sadarkaa pireezidantii ittaanatti hoogganaan biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa obbo Abdulaziz Muhammad Abaataa Fayyisaa waan kanarraa isinitti. Warshaan simintoo Daangotee godina Shawaa Lixaa aanaa Da'aa Bargaatti kaapitaala doolaaraa Ameerikaa miliyoona 600 ijaaramee simintoo oomishuun gabaa biyya keessaa fi biyya alaatiif dhiyeessaa jira. Warshichi waggaatti simintoo toonii miliyoona 2,500 kan oomishu yoo ta'u biyya keessaa fi biyya alaatti hojjettoota 300 ta'anii fi carraa hojii uumeera. Abbaan qabeenyaa warshaa simintoo Daangotee investimentii isaa babal'isuuf qondaaltota mootummaa olaanoo waliin Sharaatan Addisitti mari'ataniiru. Abbaan qabeenyaa simintoo Daangotee Mr. Aliko Daangotee lammiilee keenya naannoo Itoophiyaa Somaaleerraa buqqaaniif deeggarsa birrii miliyoona 2 kenneera. Sadarkaa pireezidantii itti aanaatti hoogganaan biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa obbo Abdulaziz Muhammad abbaan qabeenyaa warshaa simintoo Daangotee deeggarsa birrii miliyoona 2 lammiilee keenya qeesaan irraa buqqaaniif taasisan galateeffataniiru. Dhaabbanni warshaa simintoo Daangotee guyyaa har'aa birrii miliyoona 2 uummata keenya naannoo Somaaleerraa buqqaaniif arjoomee jira. Maqaa mootummaa naannoo Oromiyaa fi maqaa uummata keenya buqqaaniin galata guddaa galchuu barbaanna. Dhimmi biraa dhaabbata kanaa waliin mari'anne gama tokkoon warshaa simintoo guddaa akka biyyaattis naannoo keenya keessatti ijaaree hojii investimentii bal'aa gaggeessaati jira. Oomisha simintoo sadarkaa isaa eeggate gabaaf dhiyeessaa jira. Gatii simintoo tasgabbeessuudhaanis haa ta'u simintoo sadarkaa isaa eeggate dhiyeessuudhaan gumaachaati kan jiru. Kanaaf sochii investimentii kanaaf mootummaa naannoo keenyaa galata guddaadha kan galchu. Investimentiin gara keenya dhufuun guddina fida. Haa ta'u malee investimentiin yoo dhufu fayyadamummaa uummata keenya kan mirkaneessu ta'uu qabaa jedhan obbo Abdulaziz. Biyya akka keenyaa reefu guddachaa jirtu hafee biyyoonni guddatanis investoroota bal'inaan gara ofiitti hammataniiti kan misoomaa jiran. Investimentiin yoo dhufu garuu hawaasa naannoo sanaa qabatee waliin guddachuutu irra jiraata. Carraa hojii uumuutu irra jiraata. Aadaa fi duudhaa hawaasa naannoo sanaa beekee karaa wal simuu danda'uun kan guddachuun irra jiraata. Abbaan qabeenyaa simintoo Daangotee Mr. Aliko Daangotee dhimma investimentii kiyya irratti qondaaltota mootummaa olaanoo waliin mari'adheera. Dorgomaa cimaas akkan ta'uuf deeggarsa naaf taasifameef baay'een galateeffadha. And we are looking at various sectors which we have discussed
with the two deputy presidents. Marii keenya irratti yeroo ji'a 2 fi 3 hin caalle keessatti piroojeektii haaraa akka eegallu mirkaneessinee jirra. Bal'ina warshichaas dachaan bal'isuu barbaanna. Warshaa haaraa biroo dhaabuufan jira. Warshaan kanaan dura jirus ol guddata. Ibsa kaleessa kenname irrattis gammadeera. Gaggeessitoota siyaasaa biyya kana galateeffachuun barbaadaa jedhan Mr. Aliko Dangote. We have assured them that we are also commissioning a new factory within the next 2 to 3 months. Dameewwan investimentii gosa hedduu qorachaa jirra. Kana irratti qondaaltota naannoo Oromiyaa faana mari'annee jirra. Investimentiin keenya baay'ee dorgomaadha. Waggoota muraasa dhufanitti dachaa 4 ni guddata. Itoophiyaan hariiroo biyyoota addunyaa waliin gama dippiloomaasiitii fi diinagdeetiin qabdu cimsuuf hojjechaa akka jirtu ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa beekseera. Ministeerichi haala yeroo biyyattii irratti miidiyaaf ibsa kennee jira. Balaachoo Jabeessaa gabaasa labataa qopheessee jira. Itoophiyaan hariiroo dippiloomaasii dinagdee biyyoota ollaa wajjin qabdu sadarkaa addunyaan yeroo ammaa irra jirtuun wal simsiisuun cimsitee hojjetaa jiraachuu ministeerri dhimma alaa hime. Dubbi himaan ministeera dhimma alaa obbo Mallas Alam haala yeroo ilaalchiseen ibsa miidiyaaleef kennan irratti akka jedhanitti Itoophiyaan hariiroo dippiloomaasii fi dinagdee irratti hundaa'e sadarkaa idil addunyaatti cimsitee hojjetaa jirti. Hojii hanga yoonaatti hojjetameenis bu'aaleen gurguddoon argamuu obbo Mallas himaniiru. Haaluma kanaan Itoophiyaan bara karoora guddinaa fi tiraansfoormeeshinii marsaa lammaffaa keessa biyya Morookoo, Aljeeriyaa, Ruwaandaa keessatti imbaasii bantee jirti. Tark Istaanbul keessatti ammoo waajjira qonsilaa bantee jiraachuu obbo Mallas himaniiru. Banamuun imbaasiiwwan kanneenii maqaa gaarii Itoophiyaan biyyoota garaagaraa waliin qabdu ijaaruu, investimentii gara biyyaatti hawwachuu, oomishaalee garaagaraa biyya keessatti oomishaman gabaa barbaaduu fi ce'umsa saayinsii fi teeknooloojii babal'isuu keessatti ga'ee guddaa qabas jedhan. አገሪቱ ካስቀመጠችው የእድገትና ትራንስፎርሜሽን እቅድ አንፃር karoora guddinaa fi tiraansfoormeeshinii biyyattiin kaawwatteen investimentii biyya alaa hawwachuu oomishaalee Itoophiyaaf gabaa barbaaduu ce'umsa saayinsii fi teeknooloojii saffisiisuu fi turistoonni gara biyya keenyaa akka dhufaniif gahee guddaa qaba. Waltajjiin kora araaraa Sudaan kibbaa Finfinneetti taa'amee ture karaa milkaa'ina qabuun xumurameera. Murtoowwan kora araaraatiin murtaa'an kunis humnoonni siyaasaa Sudaan kibbaa hojiirra oolchuu eegalaniiru jedhan obbo Mallas. ስምምነቱ ትግበራ ላይ በመተማመን ወደ ስራ የገቡበት ሁኔታ አለ። hojiirra oolmaa walii galtee kanaa irratti wal amanuudhaan gara hojiitti galanii jiru. Kun cimee akka itti fufuuf qaamoleen hawaasa addunyaa deeggarsa taasisaa jiru. Walii galteen kun yoo addaan cite mormii isaanii ibsuu danda'u. Hayyee daawwattoota istuudiyoo OBN Finfinnee irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabnee jirra. Oduuwwan hafan istuudiyoo Adaamaa irraa itti fufuu gama keenya waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Abrahaamiin galateeffachaa oduuwwan bara jiranan itti fufaa. Jiraattonni magaalota Fiichee, Jimmaa fi Godina Arsii ibsii dura bu'oonni paartilee adda dimokiraataa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa waliin dabarsan hojiirra oolan guddina biyyattii saffisiisee ijaarsa sirna dimokiraasii dagaagsuu danda'a jedhan. Charannata Mabraatu dabalata sakkattaa nutti qindeesseera. Dura buutonni paartilee adda dimokiraataa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa arfan gama guyyoota 17 geggeessaniin booda rakkoolee gurguddoo furuun hawaasa mufate kiisuuf murtoon waliin dabarsan kan isaan gammachiise akka ta'e jiraattonni magaalota Fiichee, Jimmaa fi Godina Arsii himan. Wal amantaadhaa fi iftoomina qabuun akkasitti walii galanii ibsa tokko kennuun ana akka nama tokkootti baay'ee na gammachiise. Mootummaan akka mootummaatti rakkoo salaalee gar tokkotti dhufuunsa ejjennoo tokko irra ga'uunsa hunda dura bu'aa uummataatiif faayidaa qabeessa. Mootummaan yeroo hunda gaafii uummataa dhaggeeffatee gaafii uummataa ka'uu kanaaf immoo marii isaa geggeessee of laalee iddoo jirurraa ka'ee gaafii uummataa deebisuu irratti aga tokko na gammachiisee jira. Murtoon kennames sirnaan hojiirra oolaan guddina biyyattii saffisiisuun ijaarsa sirna dimokiraasii cimsaa jedhan. Gaafilee qeerroon keenya dhiyeessan gaafileen uummanni keenya dhiyeessu ejjennoodhaan akkanatti furmaata itti kennaa deemuusaa nuufis abdii guddaadha. Uummanni keenya gaafiiwwan baay'ee qaba. Rakkoowwan baay'ee keessa darbeera. Yaa ta'uutii rakkoo keessa darbee fi gaafiiwwan qabu kana yeroodhaa fi deebii hatattamaa yoo itti kenname. Mana hidhaa jiru sana haga dhiifaman kan jedhe murteen murtaa'e sun sirna siyaasa keenyaas kan bal'isu ta'a jechuudha. Dambalii siyaasa keenya bal'isee yeroo ammaa biyyi keenya gara sirna ijaarsa sirna dimokiraasii deemaa turte. Wanta kaleessa jedhan sana lafan qabsiisu taanaan weel uummataas gabbaa'uudhaaf kaayyeen dargaggoodhaas barachuudha biyya isaa guddisuudha misoomarteedha kan inni hundeeffate xiyyeeffate. Akkuma biyya kamii namni kamii guddatu biyyi keenyas guddachuudhaaf wanti isheen dudduubatteettuu hin qabu. Kan gabaasee riippoortaroota keenya Ammahaa Geetaachaw, Lammaa Gammadaa fi Fayyisaa Bobbaasaati.
Mootummaan gaaffii uummataa dhaggeeffatee deebiin kennaa jiru kan abdii namatti horuu fi dhimma cimee itti fufuu qabudha jedhan jiraattonni magaalaa Adaamaa. Ibsa haala yeroo irratti addi dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa kenne ilaalchisuun OBN'if yaada kennan. Murteen darbee yeroo gabaabaa keessatti hojiirra ooluu akka qabus gaafatan Mustafaa Sheemoo. Ibsa haala yeroo irratti paartileen miseensa addu'aayii afran kennan irratti jiraattonni magaalaa Adaamaa dubbifne mootummaan gaaffii uummataa dhaggeeffachuun tarkaanfii akkasii fudhachuun jalqabbii gaariidha jiran. Keessumaa immoo hidhamtoota siyaasaa gadi lakkisuuf murteen darbe biyyattii keessatti sirni paartii hedduu akka jajjabaatu, dimokiraasiin akka dagaaguu fi lammiileen filannoo akka qabaataniif carraa gaarii ta'uu dubbatan. Tokkummaa uummata Oromoo keessatti amma lalisaa jiruufis utubaa cimaadha jiran. Dhuguunuma agee sanatti gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Waliigalteen keenya yookaan immoo tokkummaan keenya daran akka cimu ammallee abdii nutti horee jira jechuudha. መንግስት ጥሩ ሁኔታ ላይ ነው ያለው። የፖለቲካ ታራሚዎችን እንለቃለን ብሏል። mootummaan amma haala gaarii irra jira. Hidhamtoota siyaasaa gadi hin lakkifna jedheera. Namoonni biyya kanaaf ni barbaachisu ni hojjetu jedhamanii wanti mana hidhaa keessatti ugguramanii dararamaniif tokko illee hin jiru. Jalqabbiin kun akka galma ga'uuf hawaasni ammas gaafachuurraa duubatti deebi'uu hin qabu. Paartiileen heddummataa deemaniin furmaanni biyyattiitis akkasuma kallattii tokko qofaan osoo hin ta'in kallattii hedduun biyyattiinis furmaata gaarii ni argatti ittiin yaadaan. እርስ በርስ ከተራረሙ በጣም ደስ ይላል። ወደ ትክክለኛው እርምጃ ይመጡ ነው ያለው። wal sirreessaa deemuun gaariidha. gara tarkaanfii sirrii fi uummanni barbaadutti dhufaa jiru. Murtee akka amma fudhatanii kana fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Murtichi saffisaan hojiitti hiikamee arguun caalaattuu nu gammachiisa. Murteen kun saffisaan hojiitti hiikamuunis yaada jiraattota kanaati. Haala qabatamaa biyyattiin ammaan tana keessatti argamtu fooyyessuufis ta'e daandii misoomaa eegaltee itti fufsiisuuf murteewwan wal fakkaatanii fi biyya kana fuulduratti tarkaanfachiisuu danda'an cimanii itti fufuu qabu. Komii fi gaaffiin hawaasa biraa kaan oolanii osoo hin bulle deebisuu fi kallattii qabsiisuun xiyyeeffannaa mootummaa gara fuula duraa ta'uu akka qabus gaafatan. Gaaffiin keenya hedduudha. Gaaffiin uummanni Oromoo gaafachaa jiru ammas kana qofaa miti. Hin deebi'a. Gaaffiin kun ammallee kan jedhu abdii akkasii waan qabnuuf በጣም ደስ የሚል ነገር ላይ ነው የደረሱት። Murteen amma isaan irra gahanii hedduu namatti tola. Kana boodas hawaasa bakka bu'an waliin marii dhugaa fi iftoomina qabu mari'achuun murteessaadha. Paartiin biyya bulchu akkuma amma eegale gaaffii uummanni gaafatuuf deebii qubsaa fi yeroon barbaadu kennuu qaba. Ibsa hooggantoonni paartilee addu'aayii baasan ilaalchisuun uummatni biyya keessaa fi ala jiraatu miidiyaa hawaasaan duubdeebii adda addaa kennaa jira. Namoomsa Admaasuun. Itoophiyaan yeroo dhiyoo keessattuu waggoota afuriin asittiin muddama nageenya argitee hin beekne keessatti kuftee aduu dhiitee bariituun gurri waan gaariin dhaga'u ejis waan tolaan arguum rakkoo kana keessaa ba'uuf carraaqqiiwwan hedduu taasifamanillee dhiibbatee hanga labsiin yeroo atattamaa labsamuutti ga'eem filannoon dhumaa haaromsa gadi fagootee ejjennoo jedhuun paartiin biyya bulchuu sirreeffama barbaadamu fiduudhaaf uummatatti fuula deebifateem kun ammoo keessattuu Oromiyaaf riqicha ce'umsaa mul'atee hin beekne ijaaruu danda'ee jiraam rakkooleen yeroo dhiyootti deebi'anii hammaataa dhufuun ammas paartiin biyya bulchuun akka of sakatta'u dirqisiisaniim Adwaawiin guyyoota 17 koree hojii raawwachiiftuu hunda sassaabee balbala cufatee yaada buusee baaseem hanga yaa'iin paartiilee Adwaawii afranii xumuramuttis wantoonni hedduun dhugaanis sobnis odeeffamaa turaniim dura teessonni paartiilee Adwaawii afran obbo Hayilamaariyaam Dassaaleny obbo Dammaqaa Mokonnin obbo Lammaa Magarsaa fi Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el wal ta'anii uummataaf ibsa waliigalaa murtoowwan irratti waliigalanii fi miira gidduu isaanii ture dubbataniim abbaan dhimmaa uummata abbaa biyyaatiin bakka kuftee osoo hin taane bakka mucucaatte baree akkuma jedhan paartiin biyya bulchuun sababoota rakkoo tokko lamaan tarreeffateem badiin isaanuma gidduu ta'us amananii jiruum ergasii hoo uummanni ibsa hooggantootaan booda maal deebiseesa jedhu sakattaanii jirraam sagaleen uummataa OBN carraa argameen uummata biraan ga'uudhaaf televiziyoona raadiyoo fi miidiyaalee hawaasaan odeeffannoo dhaqqabsiisee jiraam oduun simbirtuu OBN hanga oduun kun qindaa'ettiin namoota 43 oliin daawwatamee jiraam YouTube afaan Amaaraa OBN ammoo namoota 1000 caalantu daawwataniim yaadota toora miidiyaa hawaasaa OBN jalatti kennaman keessaas obbo Lammaa Magarsaa uummanni Itoophiyaa marti gurra isinii kenneeraam dhuguma kana gochuuf immoo icitii biraatu duuba jira hojiin hamman argutti hin amanuu dhugaan qallatti malee hin cittu hanga yoomiitti sobamnaa jaalattanis jibbitanis obbo Lammaa Magarsaa anaaf shaampiyonaadha obbo Lammaa haati kee lakkuu adeessuu ifa xiqqoo dukkana cimaa keessaa argamtedha kan jedhan yaadota muraasadhaam odeeffannoo kana OBN achitti argameen fudhannee sababni isaa maali kan jedhuufi OBN barfattaniittuu
bunnii fi odeeffannoon ho'aasaatu wayyaa kan jedhus yaadota miidiyaa keenya OBN'if kennaman keessaati. Dhimma kana BBC'n wayita gabaasetti Amnesty International murtoo muummee ministeera Hayilamaariyaam Dassaaleny wayita simatu xumura dhiiga dhangala'oo Itoophiyaatu mul'ataa jira jedheeti. Garuu maayikalaawwiin cufamuun baaxii mana hidhaa sana jalatti miidhaa hanga yoonaatti dhaqqabe haquu mitis jedheera Amnesty International. Yaadota BBC'f dhiyaatan keessaas dimokiraasiin suutuma suuta Itoophiyaatti dhalachuu fi yaada jedhu lammii Zaambiyaa fi waa'ee Itoophiyaa BBC'n waanuma gaggaarii qofa maaliif gabaasa kan jedhu lammii Afrikaa biraarraa kan dhiyaate muraasa isaaniiti. BBC Afaan Oromoon ammoo durataa paartii KFO dhimma kanarratti dubbisee dhiyeessee jira. Obbo Mulaatuu Gammachuunis murtoowwan kanaan qofa paartichi uummatatti araaramuu hin danda'u jedhaniim mootummaan ce'umsaa biraa hundaa'u akka qabu yaadachiisaniim. Rogeeyyii Oromiyaa keessaa Dr. Milkeessaa Miidhagaas akkas jedhee barreessee jira. Bulchiinsa obbo Lammaatu jira, Oromiyaa kan harkaa qabus isa jedhee barreesse. Gadi siqees bulchiinsa Lammaa fi Qeerroon maayikalaawwii cufsiisaniiru jedhee barreessee jira. Hiriyoonnii fi hordoftoonni Dr. Milkeessaas ammayyuu maayikalaawwiin banaadhaa jedhee kan gaafate jira. Shakkiin qaba manni hidhaa maayikalaawwii caalu jiramoo hin jiru jedhee kan gaafates kan biraatiin. Dhuguma keeti Dr. Jabaadhu bulchiinsi Lammaa abdii Oromoo fi Oromiyaatii kan jedhe muraasa isaanii keessaatiin. Kaadhimamaa Dr. Akkumaa Baqqalaas rabbi siyaa galatu jedhee barreessee jira. Hidhamtoonni siyaasaa kiikama murtaa'uu fi maayikalaawwiin cufamuuf murtaa'uu odeeffachiisuun qabsoo qeerroo fi bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ammaaf beekamtii kenneera Akkumaa Baqqalaan. Hiriyoonnii fi hordoftoonni isaas saaqi saanqaa kan jedhee barreessee jira. Kan biraan ammoo dubbiin kun akka mirga wabii obbo Baqqalaa Garbaa akka hin taane jedhee shakkii isaa barreessee jira. Namoonni hedduun miidiyaalee hawaasaa irratti suuraan yaada ibsatanis jiru. Karaa toora bilbilaa OBN yaadonni kallattiin uummata biraa dhufan hedduun oduu dhaga'ameef gammachuu kan ibsatanidha. Obbo Baqqalaa Garbaa maalirra jiru jedhee kan gaafates jira. Miidiyaa biyya keessaa kan ta'e Faana Broadcasting Corporate toora miidiyaa hawaasaa Afaan Oromoo irratti odeeffannoo maxxansee irrattis yaadni kenname. Bu'aa qabsoo qeerrooti malee hidhamtootaaf garaa laafanii miti kan jedhee fi uummata kiisuuf immoo kiisii ofii guuttachuuf jedhee kan barreesses dubbifnee jirra. Kun hundinuu ibsa hooggantoota olaanoo paartiilee Aduwaawii afran booda yaadota bitaa mirgaa uummata biyya keessaaf alaarraa dhaga'amanidha. Abbootiin gadaa aanaa Arsii Nagallee Mancaatii bosona hambisuuf yaa'ii taa'uun irratti murtoo dabarsan. Qeerroon gandoota aanichaa Mancaatiin bosona itti hammaate keessa jiraatan yaa'ii irratti hirmaachuun bosona kana kunuunsuuf walii galan. Margaa Saffaa dabalata qaba. Gabaasa oduu OBN kanaan duraatiin gandoota lameen aanaa Nageellee Arsii Mancaatiin bosonaa yaaddoo cimaatti ta'e isiniif dhiyeessuun kennan yaadatama. Gandoonni kunneen Leephisii fi Basaquu ilaalaa kanneen jedhamanidha. Mancaatii bosonaa kanas abbootiin gadaa qaamoleen hawaasaa fi mootummaa gandoota lameen kanatti argamuun balaaleffatanii turan. Amma immoo balaaleffachuu qofa otoo hin taane Mancaatii kana hambisuuf abbootiin gadaa aanaa Nageellee Arsii yaa'ii sirna gadaa Oromootiin murtee dabarsaniiru. Bosoni badhaadhuuf jedhee gaafataa muram isa gaafatee qoratee dhimma baluu jedhanii muram. Akka gadi yaabaa kanatti muranii muram. Badaa kan kee gamaa kan kee duuba deebisi irraattis munni kattissaniittis lafti tattissanii malkaan kattissan jedhee bira kaadheera muram. Murtoo kanarratti abbootii gadaa dabalatee bakka buutonni foollee qeerroon hawaasni fi qaamoleen mootummaa aanichaa argamaniiru. Murtoon darbe kunis kanuma sirni gadaa Oromoo wayyoomaaf tumatedha. Akka sirna gadaa Oromootti kanneen wayyuu ta'an keessaa muraasni waan kalee gaaraatu tume, waan kalee baalaa tume, waan kalee kormaa tume, waan kalee dhaltii tume, waan kalee wayyuu saddeeti tume, waan kalee guma torba faqitumee jiru, waan kalee gubaafillee tume, gumaafillee tume sana. Murtoo abbootii gadaatiin Mancaatii bosona hambisuu irratti murtaa'uun waadaan galame kan isaan gammachiise ta'uu dubbachuun hojiirra oolmaa isaatiifis kan hojjetan ta'uu hawaasni naannoo yaa'ii kanarratti argaman himaniiru. Murtiin kun murtii ta'ee nageenyi kun tasgabbaa'ee akka lufuu jedhaanillee. Qabeenya biyya keenyaa jilbiifanne halkan ta'e guyyaa hin eennaa hin baafna rakkoo kana keessaa jedhan. Murtee amma kallattiidha yeroo amma inni jedhu kun baay'ee ammoo murteen abbootii gadaa natti tola na gammachiisalee hin fudhadhalee hin jaaladhalee. Bosona kana eeggachuudhaaf nuti manguddoos taane qeerroos taane hawaasas taane lubbuu kana jijjiiraan qabna kennine halkaniif guyyaa osoo hin jenne bosona kana eegganna jedha. Murtee murtaawaan itti gammadee akka ta'u dhabeera. Maaliifuu jiruuf jiraachuu dhabuu kennaaf bosonni macaaru kun dirqii nurra geessa waan ta'eef murtee kana itti gammadee akka ta'u dhabeera. Mancaatiin bosonaa yaaddoo lammii hundaati. Yaaddoo kana abbootiin gadaa hawaasni fi qaamoleen mootummaa waliin ta'uun hambisuun ni danda'ama kan jedhan hoogganaa dhaabbata bosonaa fi bineensa bosonaa Damee Arsii obbo Kadir Niinnooti. Hojiirra oolmaa waadaa galmee irrattis akkas jedhan obbo Kadir. Dhimmi kun adda murtaa'ee kan gargar deemu odoo hin taane raawwii isaatiin
hawaasni kunii fi abbootiin gadaa murtee kana dabarsan caasaa mootummaa wajjin ta'uudhaan idileessanii rakkoowwan amma jiran kana uummanni kun deddeebi'ee akka irratti mari'atuu fi raawwii isaan rakkoo kana hambisuudhaaf irratti hojjetaa jiran jijjiirama isaa amma walitti deebi'anii waliin mari'achuun bu'a qabeessa ta'uu isaa mirkaneessuudhaan hojiirra akka inni oolu taasisuudha kan irraa eegamu jechuudha. Olaantummaa seeraa kan kabachiisu qaama seeraa qofaa miti. Yakkis kan raawwatamu hawaasa keessattidha. Kan yakka raawwatus hawaasa keessaa baheeti. Yakka mancaatii bosona irratti ga'e kana ittisuudhaaf ga'een hawaasaa olaanaadha kan jedhan ajajaa waajjira poolisii aanaa Nageellee Arsii Inspektar Firduu Bulliiti. Hawaasni kun murtii dabarfate kan irratti hundaa'ee dargaggeessa keenya wajjin, foollee keenya wajjin, abbootii gadaa keenya wajjin, jaarsa biyyaatiif akkasuma jiraattota wajjin taaneetiin yakka kana hin ittisna abdii jedhus qaba hin dhaabsifnes. Qeerroon gandoota leephisii fi basaquu ilaalaatis mancaatii bosonaa gandoota isaanii keessatti mudate waliin isaanii hambisuuf ibsa ejjennoo abbaa qabxii afurii baafachuun waadaa waliif galaniiru. Rakkoon dinagdee keenya quucarsaa ture gaaffiin kaartaa abbaa qabeenyummaa lafaa nuu deebi'uutti gammanne jedhan jiraattonni magaalaa Adaamaa kutaa bulchiinsa Abbaa Gadaa. Jiraattonni magaalaa Adaamaa kutaa bulchiinsa Abbaa Gadaa 45f kaartaan abbaa qabeenyummaa lafaa kennameera. Taaddalee Iddoosaa dabalata qaba. Jiraattota magaalaa Adaamaa kutaa bulchiinsa Abbaa Gadaa 45f marsaa jalqabaan kaartaan abbaa qabiyyummaa lafa isaanii mirkaneessu kennameefira. Jiraattonni qabiyyee isaaniitti kaartaa argatanii fi maanguddoonni rakkoon kun akka furamuuf bakka bu'uun gaafataa turan rakkoon bulchiinsa gaarii guddina isaanii xaxaa turee fi misoomaaf illee gufuu ta'ee haamlee isaanii cabsaa ture furamuutti gammaduu himaniiru. Namoonnarraa waraqaa ragaa argatan kuni qabeenya isaanii hidhaa keessaa akka nama baasetti ilaalaan hidhamanii turan jechuudha. Ittiin fayyadamanu kana keessaa amma mootummaan keenya akka mana hidhaa keessaa jira baasetti ilaalan. Hooggansa aantummaan isaan tajaajilaa jirullee galateeffataniiru. ከዚህ በፊት ባለው የመስተዳደር እንትን ጉድለት ብዙ ችግር ደርሶብን ነበረ። bulchiinsa kanaan dura tureen rakkoo baay'ee keessa turre. Si'ana jijjiirama dhufeen gaaffiin keenya bara dheeraa deebii argachuun bu'uura rakkoo bulchiinsa gaarii qabdan siniifurraan hojii eegalameen bu'aasaa waan an argeef onnee koorraa galata guddaa galchuun barbaada. በጣም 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 አመሰግናለሁ። ስለ እውነት ልቦና ከሰኒ ዋቅን እንጅጅሪን አርገዳ በውርስ ይዘን የመጣ ነው ቦታ እስከ ዛሬ ድረስ ይዞታ ተረጋግጦ ሳናገኝ ቀርተን abbootii keenyarraa lafa dhaalaan nutti darbe hanga yoonaatti qabiyyeen utuu nu hin mirkanaa'in hafe amma hojii rakkoo bulchiinsa gaarii ture furuuf eegalameen hiikameera. Kanaaf guddaa gammanneerra. Mootummaa naannoo Oromiyaas nan galateeffadha. Magaalaa Adaamaatti gandoota arfan kutaa bulchiinsa Abbaa Gadaa keessaa namoonni kaartaa abbaa qabiyyummaa lafaa barbaadan 751tu jiru. Ragaa waajjira misoomaa fi manaajimentii lafaa kutaa bulchiinsicharraa argameen kanneen keessaas 187 ulaagaa kenna kaartaa guutaniiru. Isaan keessaas jalqabaan 45f kaartaan qabiyyummaa isaanii mirkaneessuu kennamuu itti gaafatamaan waajjirichaa Obbo Jibriil Nuuraa himaniiru. Magaalaa Adaamaatti hojii kanatti galuun kaartaa kana dursee kan kenne kutaa bulchiinsa Abbaa Gadaati. Gadaan tole akkamiin jennaan deeggarsa kaabinee barbaada, deeggarsa mana qopheessaa barbaada, deeggarsa hooggansaa barbaada, kutannoo ogeessa waajjira lafaa barbaada. Kana hunduu tiim ispiriitii kana hundaan hojjennee kanneen hafanoo akkamiin keessummaa ulaagaa kan guune jechuun tokko baay'ee mana gandaa waliin ka walitti maxxananii jiranii. Lammaffaa istaandardii xiqqaa magaalaa gadi kaarimeetirii 105 gadi kan jiranii. Sadaffaan kaarni ka'umsaa kan hin qabne tokko warri kaarimeetirii 105 billoo istaandardii ta'e sunniin qajeelfamni biraa bahee hangasitti qabiyyee isaanii san kaarimeetirii isaanii san qabatanii adda baafnee qabateetuma ta'a jechuudha akkuma nama kamiitittu. Magaalaa Adaamaatti bulchituun kutaa bulchiinsa Abbaa Gadaa Adde Limaat Tasfaayee gufuu guddina magaalaa fi jiraattotaa kan ta'e kaartaa abbaa qabiyyummaa kennuuf hojiin eegalameera. Bu'aa argame dhandhamaa caalmaaf gamtaan hojjechuu qabna jedhanii. Fuulduraaf warreen hin argatinis kan argattan waan ta'eef warreen argattan kunis gaafiin keessan kan isinii mirkanaa'e kunis abbaa mirgaa osoo taatanii jirtanii akka abbaa mirgaatti osoo ilaalamin kan itti turtan waan ta'eef kanaan booda misooma magaalaa keessatti qulqullina magaalaa keessatti nageenya magaalaa keessatti gahee guddaa baachuudhaan fayyadamummaa keessan mirkaneessuu danda'uun barbaachisaa ta'adha. Itti gaafatamaan misoomaa fi manaajimentii lafaa magaalaa Adaamaa Obbo Tashaalee Baqqaanaa muuxannoo argame qindeessuun gaaffii gama kanaan jiru deebisuuf ciminaan akka hojjetamu dubbataniiru. Deeggarsa barbaachisaa kutaa magaalotaa hundaaf gandoota qabnu 18f gocha qabiyyeewwan durii sanada hin qabne ijaarsa seeraan alaa dambii dura gara seeraatti
dhufuu qaban akkaataa qajeelfama jiruutiin itti deemna waan ta'eef deeggarsi barbaachisaan gama keessanii akka nu ta'u gaafachaa. Gaaffii gama kanaan namoonni 5,000 qaban qulqulleessuunis baran harka 50maaf deebii kennuuf hojjetamaa akka jiru eeraniiru. Daandiin Gincii Gindabrat gara asfaaltiitti akka jijjiiramuuf dhagaan bu'uuraa kaa'amu hanga ammaatti hojiin hin eegalamne jechuun jiraattonni komatan. Dhaabbanni ijaarsaa daandicha ijaaruuf fudhate immoo yeroo gabaabaa keessatti hojii nan eegalaa jedheera. Seenaa bishuu bal'ina akka ta'anutti qopheesseera. Daandiin Gincii Gindabarat bara dheeraa tajaajiluu isaatiin caccabee imalaaf rakkachaa turuu jiraattonni aanaa jalduu fi kaachis komachaa turan. Mootummaanis rakkoo gama kanaan jiru furuuf daandichi gara asfaaltiitti akka guddatuuf bara 2009 ji'a Amajjii keessa dhagaa bu'uuraa kaa'uun isaa ni yaadatama. Ta'us hanga ammaa hojiin daandichaa hin eegalamne jechuun jiraattonni komatan. Hin haaromsina jedhaniit walitti qabateeffataa turani. Asfaaltiin hin hojjetama kan jedhamu wayiif kennamee ture. Inni somtuun jiru. Daandichi baay'ee rakkisaadha. Daandii kanarra konkolaattonni baay'een jiran. Sababiin konkolaattonni dhabamanii daandiin isaa amma argitan kana ol rakkisaadha gara cobiitti immoo gorochaadha. Daandiin sun waan rakkisaa ta'eef konkolaataan carraa qabnu konkolaataa kana bichaadha. Daandichi hanguma hojjetamuttis suphaa gahaa waan hin qabneef imaltoonni imalaaf rakkachaa akka jiran kaasaniiru. Suphamuu dhabuu daandii kanaan konkolaachiftoonni garas imaluuf fedhii waan dhabaniif fedhii fi dhiyeessiin akka waliin genne taasisee madda komii biraa ta'eeraa jedhan itti gaafatamaa waajjira geejjibaa obbo Tasfaayee Garramuu. Fedhiin uummataa fi fedhiin dhiyeessiin konkolaataa jiru baay'ee walirraa fagoodha jechaadha. Kana keessattuu yeroo cufiinsa saaqiinsa manneen barnoota hin dabalatee ayyaana guguddoo guyyaa gabaaf qabatee baay'ee rakkoo yookiin chaalenjii guddaatu jira jechaadha. Rakkinicha dhiyeenyaan hordofnee dhaabbanni ijaarsaa kun gara hojiitti akka galuuf gaafannus rakkoo dhuunfaa dhaabbaticha mudateen walqabatee uumameen harkifachuu danda'e kan jedhan immoo itti gaafatamaa abbaa taayitaa daandii wanaanaa jalduu obbo Guddataa Naggasaati. Asfaaltitti dabarsina innee asfaaltitti erga darbee booda dhaabbatichi suphuudhaaf eeyyamamaan turre jechuudha. Kanarraa kan ka'e hawaasni keenya baay'ee rakkoo guddaa keessa ture tajaajila geejjibaa irratti. Isa kana immoo ganna yeroo bokkaan roobu daandiin akka malee citee isa kana iyya guddaadhaan jechuudha gara Oromiyaa deemnee imerjensiidhaan akka suphamu nu taasifame. Rakkoon hawaasni kaase dhugaa ta'uu kan himan itti gaafatamaan dhaabbata ijaarsaa Gamshuu Bayyanaa Injiinar Fiqaaduu Abarraa harkifannaan ijaarsaa daandii Gincii kaachis dhaabbanni keenya rakkoo hojimaataa isa mudateenii jedhan. Haa ta'u malee ji'a onkoloolessaarraa eegalee dhaabbatichi eeyyama hojii argate mallaqni dhaabbatichaas waan gadhiifameef hojii keessa galleerraa jedhan. Rakkoon kaampaanii kanarraa gahee ijaa tureef maallaqa sochoosuus ijaan danda'e kaampaaniin kun almost ji'a sadiif dhaabatee ture jechaadha. Onkoloolessa dhuma keessa paarshaalii ijaanuu ka'eef akka hojiin kun hojjetamu mootummaan isaa haala ijaa mijeesseef qarshiis paarshaalii ijaanuu gallakkiseef gara hojiitti galuudhaaf ergasiin booda immoo sochii cimaa gochaa jirra. Hawaasni naannoo fedhii misoomaaf qaban irraa ka'uun deeggarsi milkaa'ina ijaarsa daandichaaf gochaa jiran kan galatoomfamuu qabudhas jedhaniiru Injiinar Fiqaaduun. Oduu biyya alaa keessa Iraan Ameerikaadhaan dhimma biyya koo keessa seentee jettee dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti himatte. Mormiin Iraan keessatti mudatee dhaabbateeraa jedhame Habtaamuu Saamu'eel. Warraaqsi uummataa kun kan eegale magaalaa guddoo lammaffaa Iraan kan taate Maashaad keessatti akka ta'e himame. Warraaqsi kun immoo raafama diinagdee fideera. Kanaanis Iraan keessatti gatiin meeshaalee bu'uuraa bara darbee kaasee harka 40 dabaleera. Diinagdeen Iraan boba'aa irratti yeroo dheeraaf xiyyeeffate qaala'insa gatii, hojii dhabdummaan babal'achuu fi walqixa fayyadamuu dhabuuf kan saaxilame jedhan barsiisaan yuunivarsiitii Indiyaa Profeesar Hussein Baanayi. Kanaaf uummanni Iraan yeroo ammaa sirna dimokiraasii fi diinagdee fooyyee qabu barbaada akka jiru xiinxaltoonni himan. Maammanni diinagdee pirezidaantii Hasan Ruuhaanis fooyyee qaba jedhamee abdatamee kan ture ta'ullee kufaatii keessa waan galeef lammiilee mormiif addabaabayitti baaseera jedhu xiinxaltoonni. Ameerikaan ajjechaa fi hidhaa lammiilee nagaa Iraan irratti raawwatamu akka dhaabbatu Iraan akeekkachiisuu ishee beeksifte. Qabsoo uummanni Iraan sirna dhiiga uummataa dhangalaasaa jiruu fi malaammaltummaan keessatti ija baasee dhabamsiisuuf gochaa jiru akka deeggaran pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp himan. Doonaald Tiraamp fuula tiwiitara isaanii irratti irra deddeebi'anii barreessaniiru. Ameerikaa fi Iraan imaammata dhimma alaa
dhimma Siiriyaa fi Yemen akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2015 marii dhimma niwukilaraa irratti wal falmaa turuun isaanii ni yaadatama. Ogeessonni tokko tokko deeggarsa bulchiinsi pireezidaant Tiraamp godhu kana irratti qeeqa akka qaban beeksisan. Sababni isaas bulchiinsi Tiraamp lammiilee Iraan Ameerikaa akka hin seenneef ji'oota muraasa dura qoqqobbii irra kaa'uun isaa ni yaadatama. Iraan Ameerikaan dhimma biyya kootii keessa seente jechuun dhaabbata biyyoota gamtoomanitti himachuu ishee beeksifte. Ameerikaan seeraa fi naamusa idil addunyaa cabsitee mormitoota deeggaraa jirti jechuun xalayaa barreessaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antoonii Gooteresiif barreessite. Kanaadaan gama isheetiin mootummaan Iraan mirga dimokiraasii fi namummaa kabaju akka qabu akeekkachiifte. Ministeerri dhimma alaa Raashaa immoo Ameerikaan dhimma Iraan keessa galuu irraa akka of qusattu beeksise. Pireezidaantii Iraan Hasan Ruuhaaniin ibsa karaa televizyiinii biyyattiin kennaniin uummanni mirga yaada isaa ibsachuu ni qaba jedhan. Garuu jeequmsatti jijjiiramuun sirrii miti jedhan. Ta'us bulchiinsi pireezidaantii Hasan Ruuhaanii lammiilee mormiif bahan 22 ta'an kan galaafate yoo ta'u dhibbaan kan lakkaa'aman immoo hidhee akka jiru himame. Kun kanaan osoo jiru dhaabbata biyyoota gamtoomanitti ambaasaaddarri Ameerikaa Nikee Haley dhaabbatichi dhimma amma Iraan keessa jiru irratti mari'achuu fi miidiyaa hawaasaa mootummaan duraa cufe akkaataa furuun danda'amu irratti akka mari'atamu waamicha dhiyeessan. Hoogganaan Islamic Revolutionary Guards Corps Jeneraal Mohammad Ali Jaafar jeequmsi Iraan keessatti mudatee ture dhaabbachuu beeksisan. Uummanni Iraan biyya boba'aan badhaatee keessa utuu jiraatu qaala'insa jireenyaatiin dararamaa jiru kanaaf mormiin uummataa kun bu'aa buusaa laata. Maddi odeeffannoo BBC fi Aljazeeraadha. Oduu xumurreeraan daawwachuu keessaniif galata argadhaa. Qophiilee keenya itti fufan waliin nagaan tura.